Muktaar dhiirummaa isaatti irraa shakkii qaba. Mushaalaa. Waan ibalu si ajjeesuu deeman laa jedhani. Feetu na ajjeesee arguu fedha. Malee bush fageenya sanirraa ani si ajjeesuuf deemanii hin sodaadhu. Lama isaatu shakkii qaba waan maal waan jette fakkaata. Ajaa'iba! Jedhanii maal irraa shakkite moo maaliif didde? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, kabajamtoota hordoftoota keenya hundi keessanuu baga nagaan nu jiraattan isiniin jedha. Har'a eessatti argama? Mana warra Jadiidiitti gurfaa hirriba isaaniitti argama. Dhiifama Kifaayaa idduma asumaan dhiifama gaafadhaani, mana kanaa bayi, kaameraa iddoo kana dhoffadhee yaada namaa wayii baruu barbaada jedheeni, tole naan jettee osoo kilmaa tokko natti hin godhin naa baate. Iddoo kana kaameraa kiyya dhoffadhe. Amiinaa dhugaa dubbachuudhaaf jechaadha, akkuma isin itti mufattan jechaadha anis itti mufadhe. Maaliif yaada isii hin barree kan jedhu, waan namni isiin dubbatu kana yaada isii maaliif hin barree jedheetti iddoo kanatti argamee jira. Nam tokko fageenya hamachoo fageennaa wanna jechuu irra yaada nama sanii baranii, namni kun akkamii, ilaalcha akkamii nama tokko qaba, yoo itti dhiyaatan nama tokko waan isaa beekan malee, fageenya ofirra taa'ee anama isii qeequu danda'a jechaadha. Ofirra taa'ee waan isiin hin yaadne bar mu'attiin tun sharrii qabdii, mu'attiin tun akkanaati maal ofirra isiin waan san yaaduu dhabuu dandeessa jechaadha. Anatu meezaana kiyyaan yookaan madaala kiyyaan isii madaalaara malee madaala isiitiin isii hin madaalle jechaadha. Namni garuu madaala nama saniitiin yoo nama san madaalamtu gaariidha jedheeti iddoo kana kaameraa kiyya dhoffadhee kaamilaa iddoo kana waamee diraamaa wayii dalannaa maal maal jedheeni, akkasumatti yaa waan biraa haasofsiisee ka'e waa'ee Muktaar kanatti gaafadhe, ilaalchisii baruu barbaada. Garuu ilaalchisii yeroo baree ka'ellee viidiyoo kana piraankii osoo hin jedhiniin isii geggeessa. Isii yuutuubuma irratti haa argitu. Yoo ammoo ilaa wanti isiin dubbattu kun waan baay'ee namaaf nama wali oofaa, waan nama miidhaa, isii irratti illee miidhaa biraa geessaa, isiifillee akka uummanni ilaalcha biraa isii qabaatu waan taasisu taate jechaadha. Viidiyicha gadi hin dhiisu yoo isii waan badaa hamaa dubbatte jechaadha. Yoo isii waan madaalamaa dubbatte viidiyoon kan isinii gadhiifamu ta'a jechaadha. Amma kaameraa kiyya dhoffadhee ol bahee isii waama. Hanga dhuma sagantaa keenyaa nu hordofaan affeerraa keenya. Maal? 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 Lesh maal dhufte? Laati moo maal namaa keessatti illee na shakkitaa? Muf mana namaa keessatti akka kan ta'e tirsee kursiin kana duraan jettee itti irra taa'a. Taa'i. Taa'i. Boru fa jirtaa? Maali barbaadi maali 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 na barbaachisa laata? Boru wayii diraamaa wayii hojjenna jennee. Maaltu si naamuuf jira? Taa'i. Hmm? Waa si naamuuf jira jira jira. Laa diraamaa wayii hojjechuudhaaf har'a osoo hin taane boruuf iftaan keessa jechaadha. Akkasiin jedhamu jidduumamee amiin ta'u. Dhiifama wajjin waan Maali? waa wayii dhossa mammaas sin gaafanne jedheeti, waan diraamaa qofaaf illee osoo hin taane waama kan keetiif ka Muktaarii kanarratti waan xiqqoo dhossaan akka icciitiitti waan namni naan jedhe beekta. Sanuma maaliif isii illee hin gaafanne hin jedheeti si dhufee beekta. Maali silaasi? Aminaani wanni Muktaar hin diddee fi dhiirummaa qabu, dhiirummaa isaatu shakkii qaba, waan maal waan jette fakkaata. Ajaa'iba! Dhiirummaa. Jedhanii maal irraa shakkite moo maaliif didde? Ana bara namni itti gaafatu jirtu kun anna beekta miti. Ani karoora heerumaan qaba, abbaan fedhe immoo dhiirummaa qabaatee miti, waan fedhe uffatee daaba uffatee irras dhaabatee ani karoora geessan irraan dadda'u. Namaaf jedhee jechuudha. Maaliif jennaan, namaaf jettee wanni ati namaaf jettee gootu tokko fi wanni ati mataa keetiif gootu takkaa miti. Aslan namni waa hedduu bar waa hedduu ol qabee qaqqabee waa madaalee tumaa wayiiti deema malee ija guduunfatee hin deemu malee. Akkas taate illee maaliif biyya keenya irraa deemne akkas taate. Laa sanii miti. Mee atamma na dhosu walii gadi hin deddeemteeti dubbii wannaa jedhini ta dhugaa an nam tokkotti illee moo. Nam tokkotti illee moo Amina dhugamaan waadaa sii seena jechaadha. Sababummaa maali jedhee mee mucaan kun. Muktaari akki Muktaari naa fi Muktaar bar nama mana waggaa mana tokko keessa akka maatii mana tokkotti mana tokko keessa waliin jiraachuu ture. Ani Muktaariin akka jaarsa kiyyatti ilaalu, akka obboleessa kiyyatti ilaalu, obboleessa kiyya jechuun amma obboleettii tee silaa hojii alatti akka mee maqaa isii nutti himi. Fuutaa isii sana. Fuutaa mee rabbii hin feene. Laa. Hin fuutu. Osoo fuute hoo osoo nama akka isiitti isii ilaalcha ilaaltu fuute keessi kee nagaa si argata. Hin argatu sun. Bakka duuba maal feeta waan bira? Ani Muktaar hin jaaladha, akka nama obboleessa kiyyaatti hin kabajallee. Muktaar wanni isarraa yaanii wanni achi ilaalee isarraa jibbu hin jirtu. Garuu itti hirmee akka abbaa mana kiyya ta'u fedhu. Maaliif jennaan waan akka obboleessa Laa kiyyaatti laa ilaalu. Akkoo amma akka namni haasa'aa jiru jechaadha. Dhugama waan kana si dhosuu illee waan hin barbaanneef durallee kophatti illee sitti hima jedhee yaadee ture. Amma namni akka itti haasa'aru dhiirummaa isaa kanarraa shakkii qabdi. Mush dhiirummaa miti bara muftaar jechuun akka obboleessatti malee aslan namni akka obboleessatti si ilaalee barru akka waan guddaati bara namni jaalala jechuun bara waan namni guyyaa takka Dhiis kana badaati. kana hundaa dhiisiiti. Dhiirummaa isaa irraa shakkii qabda. Astaghfirullah qadii. Meetu maaltu jira? Nan sobini namni na dhiisi. Fakkeenya waa sii gaafa nama obboleettii ta'e fakkeenyaaf dhiirti isin maal laaltan dhalarra natti hime usiitu maal naa fakkeenya sii kaa Ayoo. maal laaltan dhalarra Akkam waan. dhaluma tanarraa maal irraa laalta yaani wanni irraa si hawwatu maali? Amalasi. Haala amalasi. Waan biraa maali? Qaama isiitti irraa waan si hawwata fakkeenyaaf. La qaama isii irraa yaani qaama. Takka beekta akka. Akka fedhii abbaati. Egguu akka fedhii keetitti fakkeenyaaf dhiirtii irra guddaa waan isin beektu hin beekan garuu sitti ni himati natti himi. Maana hin kaatu. Yaani natti himati. Bareedina. Dhaabbina isiitti irraa maal feete? Dhaabbata bareedu. Nama dhaabbata bareedu. Nama dhaabbata bareedu. Nama haala amala qabu. Nama dhaabbata bareedu laalta. Dhaabbata qabdu laalta. Obboleettii teessisii dhaabbata fedhe qabaatte irraa laalta. Dhaabbata fedhe osoo qabaatte. La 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 ati ammoo. Hin laaltu. Akkasii jechuun Muktaar dhaabbina qabaate qabaatu dhabaate osoo harka tokko qabaatu baate osoo miila tokko qabaatu baate osoo akaala godoloo ta'e illee ijuma obboleessa kiyyaati waan laaluuf Muktaar gadi siisee laalu olis nama daranis ol fuudhee laalu garuu akka obboleessa kiyyaatitti yaani nama yeroo rakkollee biyya fedhe yoo deeme natti hin jijjiiramne jedhee waan itti amanuuf akka obboleessa kiyyaa akkanaa ta'uu fedha malee akka jaarsa kiyyaa akkanaa ta'uu fedha. Siigalee miti an osoo wanni akkanaatu kan nuti dhugaan ani Muktaar waan akkanaa walitti hin taate yoo qoosaa taate malee abadan nuti serious waliin hin jiru. Nuuf fardi yoo qofa ta'e waan akkanaa kana namni qoosaaf waan fedhe jedha. Garuu namni obboleettii ta'e akka nama obboleessuma kiyya Abdurmaanii obboleessuma irraan dhaladhe sanitti heerumu deemu akkasuma fakkaattee. Yoo akkas taate. Waan namni jedhuufi beekan. Muktaar ni jibbitaa jedha. Hin jibbitu. Wallahi Muktaar hin jibbu wallahi. Hin jibbu qasaman billah. Garuu akka itti heerumu fedhu akka jaarsa kee ta'u fedhu eebbi wallahi waggaa 3 guutuu mana tokko keessa waliin jiraanne obboleessi kiyya ilaalu jira yoo sanuu jaalachaatu waliin jiraachuu ture jechuudha bara ijallee taatu haraama dalagaa yoo harkaan illee qaama biraatiin illee haraama dalaguu baanne wajjin haraama dalagaa waliin jiraanne jechuudha abdii maal taasisa ati kan hin beektu yoo akkas taate namni akkamitti mana tokko keessa nu dhiise yoo akkas taate eeyyee. Namni maaltu nama ga'e? Mana nama namni ga'e hin jiru garuu namni ati itti haasoftu tokko kana gorsaa yookaan yoo dogongora irraa deebise tokko si bira hin jira. Garuu dhiirummaa anamma waan naan jedhaniif anaa miti dubbii tana jedhe. Dhiirummaa isaa irra garuu shakkii hin qabdu akkuma jedhu. Namummaa dhiirummaa isaatti irraa amina shakkii qabdu siin jedhu isuma dhiirummaa isaatti irraa shakkii qabu. Isuma san. Isa ta'u. Wallahi isuma ta'u. Lamee wallahi. Wallahi alaa miti namichi akkas siin jedhe santu dhiirummaa isiitti irraa shakkii qabdi kan siin jedhe sun. Inni umma namni sun Muktaar dhiirummaa isaatti irraa shakkii qaba. Mashallah. Ani Muktaaritti silaa heerume akka keessa kiyya nagaa irraa argata. Muktaar jechuun bar nama osoo heerumu ta'e maal. Yaani wanni keessa si arganii maal waan hin jaalannee immoo. Waan hin jaallanneef miti. Waan ija obboleessa kiyyaatti laaluuf yaani akkuma obboleessa kiyyatti heerumee itti ilaala. Amma fakkeenyaaf osoo namni jiraachuu baate bakka namni jiraatu san heerumu ta'e Muktaar dawwalee nama obboleessa kiyyaa kan kana godhi jedhu malee nama isatti heerumu qabu. Eebalee qonna. Amma yaada kan kee hundaa jijjiiriiti. Obboleessaalee jalaa haqi. Galatoomi wanni akka Laa jirtu. La dhugamaa dhageeffadhu. La. Yoo akkana hin goone rakkoo sirra dhufuuf deema dhamina dhugama sitti maal. Rakkoon irraa dhuftu. Laa dhageeffadhu waan. Wallaahi rakkoon irraa dhuftu maali jennaan maali jedhi kan. Maali? Maaliif rakkoo wanni rakkoo sodaanne. Gaafa Rabbiin guyyaan kiyya qadarri kiyya gahee ruuhii tiyya keessaa fuudhu san if keessa dhoogga. Hin dhooggu miti. Ka Rabbii tokkichaa sanuu guyyaa gaafa azalli kiyya gahee Rabbiin ruuhii tiyya na keessaa fuudhu taa hammalachuu deemu. Waan sirra sanii gadi dhufa guutuun ni taamaradha wallahi haga ilma namaa ta'e haga fayyaa qabu fayyaa yoo qabaachuu haa baadhu waan feete waan ibalu si ajjeesuu deeman laa jedhani feetu na ajjeesee arguu fedha malee ush fageenya sanirraa ani si ajjeesuu deemanii hin sodaadhu. Laa anam amma Rabbi waan malee nama sodaatu. dhageeffadhu sassaa dhugaadha. Amma sababa kan kee nama irratti fakkeenyaaf sababa kan keetiif namni biroo yoo miidhame hin feetaati. Ani miidhamuu na wayya namni biroo miidhamu. Akkasiin beeku. Kanaafuu yaada kan kee jijjiiri. La kanarratti anuma miidhama malee asirra inni miidhamu. Leesh yoo miidhame yoo miidhame. Hin miidhamu kan beektaa waan hunda sabeetu waan Amma yoo si miidhan yoo ta'e. Yoo na miidhani anna haa miidhani. Garuu sun Laa dhugaa si dhageeffadhu anamma. Anna anna haa miidhani abbaan fedhe na haa Iddoo miidhani. kanas dhageeffadhu anamma na dhageeffadhu. Wanni iddoo kanas si waameef. Si tumuu barbaadan si qaxaaqaxuu barbaadan. Haala tuma na qaxaaqaxan dogoggora yoo qabadhe. Dhageeffadhu. Yoo waa balleesse. Haati. Yoo waa balleesse sanumatu nama gorfata sanumatu na tumaa Yoo itti heerumte Muktaariin yoo dhiiste hunda yoo itti heerumte Muktaar yoo ammoo lubbuu ofii filatte yookaan Muktaariin illee haa dhiistu walaa abdataa walaa nam tokko dhiiste tura keessa akka feete haa taatu. Si galaami yaada bee. Nu bara amma wal Garuu- deemnu abdata illee yoo taate yoo qarabbisan taate. Ammaan amma ol kaanee wal fuudhuun deemnu ganaa warratti hin dawwanne. Kana sanumaayyuu dhaabaa jedhaa. Eenyu dhaaba? Kara woma amma walumaa galatti abdatamaaf si wal biratti arguun fedha. Yoo siif abdataa wal bira argamu tumamuu dandeessu kaamera. Kaas. Dhugama sitti himaa. Tumamee tuma Waan argu. namni sirra mari'atee waan ammoo ati obboleettii tiyyallee si Ani kabajaa tumamee si tuma dhaggeeffadhu. argu. Si kabajaallee si jaaladha obboleettii tiyya garuu si'ii tumamtu arguu waan hin barbaanne. Yaa abdi ati galatoom shukura naaf yaaddee miti. Laa dhugumaa. Ijoollee wal gurmeessitee jirti. Haa Si'ii ati gurmeessan. dubartii. Aadi haa gurmeessan. Maaliif jennaan Rabbi abbaa haqaa hojii dhaabate malee mushinni waan baay'ina namaati miti. Kan bisaan xiraanii takka illee jirti bara. Rabbi ati haqa qabaadhu malee abbaan fedhe barsi tumuu danda'u bara abdi. Haqaan deemi ati dharaan hin deemin. Yoo an muktaaritti jireenya kee keessa muktaaritti sharriitti yaade abbaan fedhe naa tumu yoo an jireenya kee keessa muktaaritti sharrii yaadu taate yookaan daboo tokko irratti tollee taate. Garuu yoo namni akkanumatti lafaa ol ka'ee haqa malee kana tumuu deemu taate Wallahi abbaan fedhe waan fedhe silaa akkatti ulee narra gad lakkisanii illee na bira dhufee na bira kutte. Yoo na tuman illee aslan an naman ta'an malatu. Waa meeqaan nama danda'ee jiraachuu danda'u. Nama obsee waa hedduu dabarsuu danda'u. Mush waan xiqqoo fi hamtuu fi toltuun dabarsinee biyya namaa kana haalli itti dhufne haala hamaa keessatti dhufne haalli itti jiraannus haala hamaadha. Osoo kanii fi nama burraa burree nama bar namuma yoo akka feete rakkatte bar iccitii keetti ni manne waliin jiraanna hin beektan yoo abbaa haga feete yoo rakkatte haga feete yoo yaadni si buute nama iccitii wajjin itti himanne kana jechuun nama hiriyaa qabdu akka waan kophaa jirtuuti namni akka waan kophaa jirtuutti ilaala akka waan hiriyaa takka qabne maaliif jennaan waan anarra wajjin haasa'e booda boru haasamee dhagaa waan ta'eef namni hundi akkasi kanaas waliin hin jiru abadan hatta kanaas nama kana guutuu madaanee nama waan akkanaa kanaatti hammaladheet ni jiraadhe akkamitti ana hammalachuu dadhaba uleen bar rakkoon qabu ulee jechuun uleen namni na dha'e naa akka galataati nama jecha badduu naa jedhee garuu na keessaan baatu umurii kee guutuu malee uleen haati. Abbaan na tumuu barbaade dhufee na tumuu mirga guutuu qaba ammallee taanaan namni isarra dhorku hin jiru. Way haati An booda way barseenaa abbaan kee akkanatti hin taane jecha maal way sitti. obboleessi kee jira namni isaan narraa isaan dhorku hin jiru miti. Haala tuman dhufanii. Garuu hin qabu rabbi baase malee baasumi. Haati foon kan rabbi natti godhee kuma yoo dura naa uumate naa wagal naa wagal deebi'ee silaa narraa uraniyu. Hayi. Ati garuu Muktaar hin jibbitu. Ani Muktaar hin jibbu garuu akka obboleessa kiyya laala Muktaar heerumuu yaani a'uuzu billahi. Akka inni miidhamu hin barbaaddu. Akka inni miidhamu barbaadu yoo miidhe taana wallaahi harkarraa dhuga. Iddoo qabdaati. Iddoo guddoo Laa qaba. yaani namootatu isaa iddoo hin qabdu. Wallahi iddoo guddoo qabaaf qasaman billaa wallah. Rabbii tokkichi natti shahii. Wallah Iddoo qabdaati. iddoo qaba. Muktaar yoomuu obboleessa kee obboleessa jechuun bar kan jijjiiramne kan yeroo kamuu hin jijjiiramne obboleessa jechuun bar osoo abbaa beete wallootti osoo wallootti inni nama walitti araarmu jaalala jechuun jaartii bar haadha mana keetitti ilmaan meeqa irraa yoo qabaatte fakkeenyaaf qabaatte iyyuu isin gaafa wallootti bar isin deemtee heerumti. Atillee ni fuuta bar jaartii jechuun yaa obboleessa jechuun nama sana irra sitti aana. Ati Muktaar waan takka sharrii takka hin qabdu. Wallahi sharrii takka hin qabu. Kalaas kalaas. Anamma namni si tumallee kasin jedhe si sobe jedhan. Dhuunfaa kiyyaatitti an waan sirraa baruu barbaaduufi. Anuu dhugaa yoo dubbatte sitti aaree haga inni dhukkubsatellee ani sababa kee dhukkubsatee sababa biraa dhukkubsatee quba hin qabu. Kunoo dheengadda gaafatte. Kalee malee dheengadda gaafatte. Sanooyyuu jadiidi maan gaafanne jedhee jennaan. Ani maali maali mucaan kun maal fayyaan qabu maal maal jedheetu maali ani maaliif waan. Ati maal gaafatte reema barkaadhe? Ana moonni si gaafadheef namatu waan an amma sin jedhe kana guutuu jedhee si hammata. An kana maaliif dhaqee afaanuma kiyyaan ilaalcha isii inumaa yaa gurbaan kun osoo badee feetii isiin gurbaa kana arguun feetuu maal maal jennaan lakki waan akkasiillee dhugamaan amiinaan waan gootu natti hin fakkaanne wanni kun guutuun farada kijibaa. Namni amee muktaari lafarraa balleessu feetu sun jedhu sun karaa dhabe malee fakkeessa jiraata malee innummaa muktaari lafarraa balleessu fedha. Sii galee. Akkasi jedhe. Nama Astaghfirullah alazim. Kani kan hiriira mata. An dura an bar hamti namaa waan takka nan gootu wallahi. Ka deemu guutuun na arrabseetu bira bira katu kamisee jira bilbila kee bakka argatanii waasaappii kee yoo sette iimoo kee deemu guutuun anuma arrabsaa miti. Aadi wallahi namni waan meeqa taan mana tarabbi jiru addunyaa kana qofa tarabbi tarabbitu taan mana tanamaa dadhabdaa namni bara aadi. Dhuga dhuga. Wallah. Amma akkasitti ani isaayyuu kabajaan qabdu maal maal jennaan amma hoo si gaafadhu namni waan arrabaan dubbate mataan isaa yaada beekta. Sa. Waan arrabaan dubbate mataan isaa yaada malee waan biraa jechuu hin danda'an. Anfaa fakkeenya ofii kiyyaa dubbadhe illaa akkanaan jettu kanaa miti yaadni isii ka biraatiin dogongora wanni akkasii. Namni waan ofii dubbatu san yaadacha. Sa yaade. Kanaaf ani yaaduma kan kee baruu fi akka isaallee bakka qabdullee argee jira. Yaada kan keellee waan isaa diddee fi akka dura fagoo yaalu laalu sanii miti. Dhimma beekallee bara abdii garuu maal Laa nima beekallee. Yoo waan na gaafatteef na dhibe Laa nima beekallee garuu akka fagoo laalu sanii miti. Hanga si dhiyaadhee si yoonnaa jedhee hubadhee jira. An tanuma baruu fi galatoon kalaas. An diraamaaf illee miti. An dhugamaanii. Tanuma si gaafadhe dhiisi waan. Astaghfirullah leesha gaafata garuu ayi. Lakki akkanumaan. Yalla galatuma. Yalla ta'u bayyee. Garuu mee ittuma yaade. Ittuma yaade. Kabajamtoota hordoftoota keenya akkuma agartan kana yaada isii baree jira. Sharrii garaatti hin agarree dhugaa yoo dubbanne jechaadha. Namni tokko waan an qofa yaadu yaadi jechuun illee hin danda'amu. Hin danda'amu jechaadha. Sharrii garatti hin argine piraank illee hin jenneeni viidiyoo kan akkanuma jedhee gadhiisa. An dhugama dubbachuudhaaf yaaduma isii baruudhaaf achii ka'ee iddoo kanatti kaameraa kiyya dhoffadhe. Kana fakkaata warri viidiyoo jaalattan like godhaa. Isiin intarneeta irra yuutuuba irratti yoo argitee natti aarte natti aartu. Yoo natti aartellee viidiyoo kana yoo hanga dhumaa laaltee kaamilaan an yaaduma kan kee baruuf akkuma an yaada kee bare ummanillee illee yaada kan kee haa baruudhaaf malee sharriidhaaf miti ka viidiyoo kan kee eeyyama kan kee malee osoo piraank illee siin hin jenne gadhiiseef kanaaf isin jedha.